Akam jirtu daawwatoo dhangaa jaalalaa nagaan keenya biyya jirtanitti isiniif haa wayitu. Qophii wayitaa waa guyyaa har'aaf isiniif qopheeffannee qabannee dhiyaaneerra. Amma xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Daawwattoota keenya keessoon isin waliin kan hin turu ani boontu tasfaayiti. Chaanaalii keenyaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'uu hin dagatnaa. Yaada yoo qabaattan koomentii nuuf gochuu ni dandeessu. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa. Toomaas Sankaaraa jedhama. Diseembar 21, 1949 Yaakoo bakka jedhamu biyya Burkinaa Faasootti dhalate. Goota cimaa ardii Afrikaa jijjiiruuf tattaaffii jalqabee ija diinaatiin ilaalamee corqaa cabe. Umriin isaa 38 aangoo qabate. Waggoota 4 biyyattii bulche. Bara 1983 hanga 1987 Maqaa biyya isaa bara koloonii Faransaay Appar Voltaa jedhamaa ture Burkinaa Faasootti jijjiire. Lammiiwwan biyyattis Burkinaabee jedhamanii akka waamaman taasise. Burkinaabee jechuun namoota qajeeluu jechuu yoo ta'u, Burkinaa Faasoon biyya namoota qajeeluu akka jechuuti. Leellisaa afaan Afrikaanizimiiti. Impeeriyaalizimiif jibba olaanaa qaba. Kunis ilkaan biyyoota dhiyaa keessa isa galchee ture. Jechisaa "Who feeds you controls you" jechuun beekama. Callaan jechichaa kan si sooretu si to'ataa jechuudha. Kanaafis gargaarsa alaa kamuu hin barbaadu jedhe. Akkuma jedhes humna biyya ijaare. Bu'uuraalee misoomaa adda addaa humna biyyattiin waliin ga'e. Barnoota, geejjiba, fayyaa irratti bal'inaan hojjete. Umurii ji'oota 3 keessatti lammiilee biyyattii 35,000 ol ta'an barnoota bu'uuraa barsiisuun barreessuuf dubbisuu dandeessise. Waggoota 4 biyyattii bulche keessatti uwwisa barnootaa biyyattii 13% irraa gara 73% ol guddise. Torban tokko keessatti daa'imman biyyattii 2,500,000 ta'an taliila dhukkuboota garaagaraa akka argatan taasise. Abbootii qabeenyaa irraa lafa fuudhee qonnaan bultootaa fire. Kanaanis nyaataan akka of danda'an taasise. Aangoon isaaf uummata tajaajiluudha. Akkuma nama kamuu jireenya gadi aanaa gaggeessaa biyya bulchaa ture. Konkolaataa dulloomtu tokko, saayikilii tokko, gitaarota 3 wantoota bu'uura namni kamuu jiraachuuf barbaadudha qabeenyi isaa. Ijoolleen isaa mana barnootaa mootummaatti ijoollee isaa waliin baratu. Haati warraa isaa qacaramtee hojjettuu mootummaa ta'uun hojjetti. Ministeerota biyyattiis jireenya irraa hafaa barsiifatan dhiisisee galii biyyattii hundaan jijjiirama biyya isaa irratti xiyyeeffate. Kun hundi hojiiwwan inni bara bulchiinsa isaa waggaa 4 hojjete keessaa muraasadha. Lafti namoota qajeeloof onnee irraa biyya isaaniif jaallatan yeroo dheeraa hin kennitu. Onkoloolessa 15,1987 shira nama waa'ee laqabsoo isaa ture Beeliis Kaampuwaaraatiin fonqolchi mootummaa irratti taasifamuun ajjeefame. Dargaggeessichiif qabsa'aan saba yaadaa fi jaalala biyya isaa waliin umurii 37 dachee irraa gargar ba'uuf dirqame. Egaan daawwattoota keenyaa qophiin nuti yeroo kanaaf isiniif qopheeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Waan nu daawwattaniif ulfaadhaa jechaa sa'aatota muraasa booddee odeeffannoo biraatiin hamma wareegne wal arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u.